TikTok inni kafalaa? Eeyyeen deebiin isaa jechuudha. TikTokiin osoo kafaluu baatee sababii namni achirra ooluuf tokkollee hin jiru jechuudha. TikTokii kafaluu isaatiin namoonni baay'een abbaa qabeenyaa ta'anii jira. TikTokiin kafaluu isaatiin namoonni baay'een miiliyoonera ta'anii jiran. Akkamitti kafala? Karaa meeqaan kafala? Amma kan irratti dubbachuu qabnu isa kanaadha jechuudha. Karaawwan TikTokii ittiin kafalu kana karaa 7 qabadhee dhufee jira. Karaa 7 kana keessaa karaa tokkoon sii kafaluu danda'a. Maybe karaa ittiin sii kafalu tokko ta'uu danda'a waan ta'eef viidiyoo kana haga dhumaatti dhageeffadhu. TikTokiin kafalaa hin kafalu wanni jedhamu hin mamsiisu. Garuu akkamitti kafalaadha? Gaaffii nama baay'ee ta'u jechuudha. Kanaaf karaalee 7 TikTokii ittiin kafalu qabadhee sii dhufe waan jedheef viidiyoo kana hanga dhumaatti sirritti dhageeffadhu. Subscribe, share, like, comment gochuu gonkumallee hin dagatin jechuun barbaada jechuudha. Kallattimaan gara viidiyoo kiyyatti kan darboo ta'u jalqaba irratti 7 sun eenyu akkasii ta'anii sii tarreessa. Saniin booda immoo tokko isaaniitti irratti ibsa waan kennuuf viidiyoo kana haga dhumaatti dhageeffadhu. Inni tokkoffaan liivii seenuudhaan geemii taphachuudha. Inni lammaffaan viidiyoo gift isa jennuun isa jechuudha. Inni sadaffaan creativity program beta. Inni arfaffaan subscription. Inni shanaffaan TikTok shop for creator kan jedhuun kafalaa jechuudha. Inni jahaffaan TikTok series. Inni torbaffaan work with artist. Karaalee 7 kanaan kafalaa jechuudha. Kanaafuu karaalee 7 kana keessaa karaa tokkoon immoo sii kafaluu waan danda'uuf viidiyoo kana haga dhumaatti dhageeffadhuutiniin karaa inni sii kafaluu danda'uun san irratti cimsii hojjedhuutiniin TikTokii irraa qarshii dalagadhuun siin jechuun barbaada. Garuu karaaleen kunniin biyya irratti hamma ati foolarii yoo qabdu irratti hundaa'u waan ta'eef wal fakkaataa miti jechuudha. Wal fakkaataa miti jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Ani Shaalloo Oromootii jedha. Kan itti aanu isiniin fufa. Akkuma isiniin jedhuuf yaaletti inni jalqabaa maal jechuudhaaf yaalee liivii seenanii geemii taphachuudha. Maarree kana hundi keessanii ni beektu. Namni isa kana hin beekne namni tokkollee hin jiru jedhee yaada jechuudha. Maaliif keessattuu ijoolleen keenya yeroo baay'ee kanaan baay'ee irraa qarshii dalagatanii jiru jechuudha. Kan akka Mubaarak Masammaa, kan akka Dr. Aslii, kan akka Raachuu Tasfaayee. Kanaaf liivii seenanii qarshii dalagachuu kan jennu nama tokko kan lama taateeti liivii seentaa. Erga liivii seentaan boodatti namni si jaalatu sun yookaan leenca sii kennaa yookaan makiinaa sii kennaa yookaan abaaboo sii kenna waan jiru jechuudha. Waan achi keessaa kooyinii bitamu sinna isa kanammoo gara kooyiniitti jijjiiramaa jechuudha. Inni kun gara kooyiniitti jijjiiramaa. Gara kooyiniitti jijjiirameen booda immoo gara doolaariitti jijjiiramuudhaan ka qarshii argamsiisudha jechuudha. Inni kun baay'inaan baay'ee beekamadha. Innillee fooraalii diqqaadhaan seenamuu ni danda'a. Fooraalii 1000 jechuudha waan kanaaf inni kun baay'ee salphaadha. Namoonni baay'een itti dalagachuu illee dandeettan. Hamma siyaasatti ta'ee jira inni kun keessumattuu dorgommiin kun haga sadarkaa siyaasatti illee yeroo tokko maaltu jira ijoolleen keenya Amaara fi Oromoo jidduutti gochuudhaan dorgommii kana irratti hojjetaa turanii Eertiraa fi Oromoo gidduutti gochuudhaan Tigree fi Oromoo gidduutti saanuma sadarkaa siyaasatti illee kan gahedha jechuudha. Kanaaf keessattuu Mubaarak Masammaa waan kana liivii kana irratti jechuudha yeroo baay'ee deeggarsa guuruudhaan karaa giiftitanii namoota baay'ee ittiin qarqaaraa waan turee fi karaan kun karaa beekamaadha. Isinillee waan haaraa miti waan ta'eef namni kamuyyuu kuma guunnan inni liivii seenuu danda'a. Kophaa isallee jechuudha. Kophaa isallee liivii seeneetiniin kophaa isaatti illee namni isa jaalate isaaf kennuu ni danda'a jechuudha. Inni lammaffaan viidiyoo giiftidha. Kun immoo faallaa isaati jechuudha. Viidiyoo giifti ka jennuun kun faallaa kaareefiti jechuudha.
viidiyoo giftiin liiviin seentu viidiyoo bareeda jechuudha ni hojjetta gadi lakkiftaa viidiyoo kee kana laalee namni viidiyoo kee kana jaalate habaaboo ta'uu danda'a, makiinaa ta'uu danda'a, leenca ta'uu danda'a, waan barbaade sii kennaa jechuudha. Eega inni kana sii kenneen boodatti gara kooyinitti jijjiiraa, kooyinii san immoo gara doolaaraatti jijjiirteeti peepaaliidhaan baafattaa jechuudha. Karaan tokko, karaan lammaffaan karaa kanaa. Karaan inni sadaffaan kireetiviitii proogiraam beektaa karaan kun jechuudha. Karaan kun immoo karaa baay'ee gaariidha. Kireetiviitii proogiraam beektadha. Karaa kana TikTokiin haaraa fide jechuudha. Isa kana inni wajjin dorgomuudhaaf jechuudha. Facebook fi YouTube wajjin dorgomuuf jecha karaa haaraa fidedha. Inni kun immoo akkam jechuu dandeessa fakkeenya amma Facebook keessatti instream ads ka jennu hin jira jechuudha. YouTube illee gaafa dhuftaa YouTube illee gaafa isinii subscribe kuma tokko guuttanii sa'aatii wajjin gaarii kuma afur guuttanii saniin booda maal godhaa beeksisa keessa adis karaa saniin isinii kafala. Kanaafuu ka TikTokii kunoo akkamii jechuu dandeenya. Ka TikTok illee wal fakkaataadha baay'ee isaa jechuudha. Yeroo ammaatti organizeeshiniin yookaan jaarmiyaaleen adda addaa TikTokii irratti qabeenya isaanii beeksifachaa jiru. Kanaafuu maal godhaa isin viidiyoo kana gad lakkiftanii viidiyoo kanarratti jechuudha. Garuu 100 guutuu qabda asirratti kaateeriyaa qaba biyyatti illee gargar waan ta'eedhaaf. Saniin boodatti maal godhaa gadi lakkisaa jechuudha. Beeksisa gadi lakkisaa yoorri beeksisni irratti TikTokiin kaampaanii kanarraa jechuudha. Warra beeksisa bakka beeksisuu barbaadu kanarraa qarshii fuudhaa. Sanaan boodatti beeksisa san immoo viidiyoo keessan irratti gadi lakkisaa. Gadi lakkiseen boodatti paarsantii keessaa fudhatee paarsantii kaan immoo isinii ergaa jechuudha. Inni kun kan inni wajjii wal fakkaata jechuudha. Kan YouTube fi Facebook Stream Ads kan jedhamu wajjii wal fakkaata. Wal dorgommii keessa jira jechuudha. Sooshaal miidiyaa yeroo ammaatti kompitishinii hamaa keessa jira. Kanaafuu nullee maal gochuu qabna kompitishinii hamaa inni keessa gaafa jiru nullee kompiit gochuu qabna jechuudha. Yeroo ammaa TikTokiin haa baddu maaliif badaa waan faayidaa irraa argannu tokko maaliif bada nama fayyada jechuudha. Waan nama fayyadu tokko baduu hin qabu. Dhaloota akka inni karaa sirriitti ittiin fayyadamu barsiisutu gaariidha malee haa badu wanni jedhamu kun gaarii miti jechuudha. Inni afuraffaan subscriptioniidha jechuudha. Subscriptioniin hoo maal inni waan jedhu isinii kaasaa jechuudha. Subscriptionii jechuun maqaa isaa subscribe waan YouTube irratti jedhu saniin garaa. Subscriptionii jechuun namni wayii yeroo hundas daawwachuu barbaada jechuudha. Viidiyoo kee daawwachuu barbaada jechuudha. Namoota akkasiitiif ulaagaa keetta yookaan $2 $3 kafalanii akka isaan yeroo hunda viidiyoon kee isaan bira gahee daawwatan jechuudha. Maaliif in keettaa fi subscriptionii namni barbaadan viidiyoo kee irratti $2 $3 sodaa $4 jettaani namni saniin booda akkaawuntii ofii irraa ji'aan jechuudha. Waan $2 san $3 sanii mureessii galchaa viidiyoon kee yeroo hundaa maal godhaa isaan bira dhaqaa jechuudha. Kun maal jennaani subscriptionii jennaan jechuudha. Karaa kanalleen kafaluu danda'a namni haalli isinii mijate karaa kanarratti illee hojjechuu dandeettan jechuudha. Inni biraa immoo TikTok Shop for Creator. Shop jechuun suuqiidhaa miti jechuudha. Kun akkuma kana maal qaba TikTok illee shooppii qaba jechuudha yookaan immoo suuqii qaba jechuudha yookaan immoo dukkaana waa itti gurguran qaba jechuudha. Inni kun yoo akkamii jechuu dandeettanii jechuudha. Akkuma beektan namni wayii meeshaa wayii gurgurachuu barbaada dallaala jechuudha salphaas ni godha salphumatti dallaala jechuudha. Dallaala jechuun fakkeenya amma koomishinii hojjettan waa wayii kana godheetiniin ani kanatti guurguraa ani immoo kanatti yoo gurgure immoo kanan galchaa kanan fudhadhaa jechuudha. Akkuma kana TikTokii irratti illee namni wayii meeshaa gurgurachuu barbaada. Fakkeenya meeshaa san meeqan gurgurachuu barbaada? 1,000 gurgurachuu barbaada. Ati immoo 1,500 gurguraa 500 kiyya haa ta'u kumni immoo kee haa ta'u jettee waliigaltaa eega waliigaltaa hin boodatte meeshaa san ni gurgurtaa 500 sanii fudhattaa 1,000 immoo abbaa sanii galchitaa jechuudha. Karaa kunillee karaa baay'ee gaariidha. Yeroo ammaatti biyya keenyatti karaa TikTokii osoo hin taane hin beeksiftaa fi qarshii sana harkatti sii kenna. Garuu TikTokii mataa isaatitti waan kana keessummeessu akkataatti kana itti hojjetu waan qabuu fi karaa kanalleen ni kafalaa jechuudha. Inni Jaaffara jira na fakkaate inni Jaaffaani TikTok series kan jedhamudha jechuudha. TikTok series kan jennuun kun immoo akkamii viidiyoo gurguratta. Fakkeenyaaf viidiyoo addaa ta'uu danda'a, sagalee addaa qabaachuu danda'a, kennaa addaa qabaachuu dandeetta. Kennaa kee kanatti immoo
warri content creator ta'an jechuudha. Warri YouTube irratti content hojjetanii, warri Facebook irratti content hojjetanii, warri TikTok irratti content hojjetanii, creativity kee irratti yoo kan fayyadamuu danda'anii qarshii kafalanii sirraa bitatu jechuudha. Salphumatti qarshii kafalaniitiin sirraa bitatan. Jalqaba irratti maal godhaa waan akkana namoonni barbaadan qarshii akkanaati yookaan sirba akkana bitataniitiin itti fayyadamuu dandeettanii waan akkana si fayyada highlight gadi si lakkisaa namni suni sanaan boodatti qarshii keetiin bitatta irraa viidiyoo sanarraa bitattee akka keetitti deebiteetiin maal goota itti fayyadamta jechuudha. Copyright illee free ta'a jechuudha. Isa kana jechuudha. Karaa kanallee TikTokiin ni qaba jechuudha. Kan biraa immoo work with artist kan jedhu jechuudha. Work with artist. Work with artist kan jedhu kuni artistiin ho'i jechuudha. Sirba gallakkisuu barbaada. Fakkeenyaaf amma jidduu kanatti Andu'aalam Gosaa gallakkisuu barbaada miti. Sirba gallakkisuu barbaada. Sirba gallakkisuu barbaadu kana dursee waan diqqoo highlight jechuudha. Nama followerii baay'ee qabaatuuf inni kennaa followerii seenaa ni beeksiftaaf jechuudha. Ni beeksiftaaf YouTube irratti yoo ta'e subscribe isaa ni dabala beekamtii sirbi sun argachaa deema jechuudha. Isa kanaan haala kanaan maal godha kanarraa si kafalaa jechuudha. Kanaaf walumaa galatti karaa torban kana keessaa kasii ta'uun jechuudha. Kasii ta'uun akkaataa followerii keetiitiin ilaallattee jechuudha. Akka followerii keetiitiin ilaallattee itti fayyadamuu dandeetta. Kanaaf viidiyoo bareedaa ta'e isinii qopheesse jedhee yaada. Subscribe, like, comment gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa ulfaadhaa nagataa aga viidiyoo biraatiin walitti dachaa jechuudha. Nagaatti.